Rakkoo daandii magaalaa Adaamaa furuuf hojjechaa jira jedhee bulchiinsi magaalaa Adaamaa. Magaalichatti daandiin cirracha sadarkaa isaa eeggate birrii miiliyoona 100 fi miiliyoona 18 hojjetamaa jira jedhameera. Fayyeeraa fufaa bal'ina dukaana akka ta'anutti qopheesseera. Magaalaan Adaamaa giddugala daldalaa fi koonfiraansiiwwanii ta'uu isheerraan kan ka'e guyyaatti imaltoonni 40,000 wal ta'an magaalattii galanii kan ba'an ta'utu himama. Kun ammoo dhiphinni tiraafikaa akka uumamu godheera. Dhiphinni daandii magaalaa Adaamaa yeroo asaana kana keessatti baay'ina konkolaataa wajjin wal madaaluu hin dandeenye. Keessattuu amma ganamaaf galgala irratti konkolaattonni gurguddoon meeshaa Jibuutii irraa fidanii fi fuudhuuf deeman karaa akka malee dhiphisan. Baajaajillee waan jiruuf taaksiileen baay'ateef baay'inni uummatallee akkuma san wal simachuu dadhabe. Ganamaa fi galgala amma karatti socho'uu hin qabu. Uummanni dhaabbachaa jira waan ta'eef karaa haaraa warraan gaafa dhufu hundi isaa asiddachaa waan ta'eef amma makiinonni akkanaa kun fakkeenyaaf daandii cufeebba lamaan tokko sadeen tokko yoo daandii kana gale makiinaan sochiin hin dhaabbata jecha. Bulchiinsi magaalaa Adaamaa dhiphina daandii kanaa furuudhaaf gaara guddaa kanarratti baajata birrii miiliyoona 100 fi miiliyoona 18 oliin hojjechiisaatii jira. Bulchiinsa magaalaa Adaamaatti abbaan adeemsa hojii misoomaalee bu'uuraa obbo Xilaa Hunda Janee kaayyoon ijaarsa daandii kanaa dhiphina tiraafikaa magaalittii furuufi jedhu. Konkolaataa guddaa magaalaa keessa waan deemuuf kana tiraafikii kana naannoo kanaan daayivertii gochuun barbaachisummaa waan ta'eef bulchiinsi magaalaa sochiisaa jira. Daandicha kan hojjechaa jiru dhaabbata biyya keessaa dhaabbata ijaarsa waliigalaa Anwar Said jedhamudha. Hojiin daandii kana qormaatawwan hedduu qabaatus qulqullina jedhameen hojjennee yeroo jedhameen asitti xumuruuf hojjechaa jirra kan jedhan abbaa qabeenyaa fi hojii gaggeessaa dhaabbatichaa Injiinar Anwar Said. Yeroon kennameef bultii waggaa lama yookiin guyyaa 77 ture yeroo jalqabnee amma ja'a torbaaf deemna. Ja'a torban kana keessatti parsantii 65 irraan geenyee irra. Kwaalitii eegameen yeroo itti tilmaamni qabeen duratti fin'ee haala gaariin tajaajila uummata keenyaatiif hin geessifne hin qaqqabsiifne jennee yaadaatis dalagaas jirra jechaadha. Daandiin haaraa kun gaara guddaa magaalaa Adaamaa marsee jiru irratti kan hojjetamu yoo ta'u dizaayinii irraa eegalee guutummaan hojii isaa ogeeyyii biyya keessaan hojjetamaa jira kan jedhan ammoo Aadde Adaanech Abeebee kantiibaa magaalaa Adaamaati. Daandiin kun bajataa magaalaa Adaamaatiin koontiraaktarootuma naannoo magaalaa Adaamaatti. Hojjechaa turan mo'atameetoo hojjetamaa kan jirudha. Kun hiikaa guddaa qaba. Tokkoffaa hiikaa guddaa qaba waggaa jennu sadarkaadhuma magaalaa Adaamaatti daandii akkanaa hojjisiisuu danda'uun humni raawwachiisummaa magaalichaa dabalaa dhufuusaa bajataanis ogeessaanis ogummaadhaanis dabalaa dhufuusaa kan agarsiisudha. Daandiin kun yeroo hojjetamee xumuramutti al tokkotti konkolaataawwan ja'a wal bira dabarsuu kan danda'u ta'uun isaa ammoo daandilee biroo magaalichaa irraa adda isa godhaa jedhan Aadde Adaanech. Kanarratti amma daandiin kun waggaa hojiirra oolu tokko laayinii lamaanuu yookaan immoo sarara lamaanuu yeroo tokkotti konkolaataa ji'a keessummeessuu danda'a. Kallattiidhaan achiin ba'uun hin danda'ama. Kallattii gara jahaatiin daandii sanitti immoo ba'uun hin danda'ama magaalaa keessa. Kallattii gara jahaatiin daandii sanitti ba'uun hin danda'a. Daandii sanitti link roadii gara jaha taa'u kan daandii san wajjin wal qunnamsiisu magaalaa keessa ba'uu hin qaba jechuudha. Kanaafuu dhiphina tiraafikaa gidduu magaalaa jiru hin hiika. Kun immoo hawaasummaa irratti gahee guddaa taphata.